Fatiha, shari'aan afur hayyamte. Ni beeyta? Shari'aan afur hayyamtu. Kudha afur hayyamtu. Akkamiin kan shari'aan Kanaaf hayyamtu? sadii fadhu maa mataa dhukkubsuu beekta dantuma isaa. Shari'aan afur hayyamtus intala ilillii jaansan bahaarni fuudhaa fuudhii. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Hordoftootaa fi kabajamtoota Duniyaa Tube jirra jirtu isinin jechaa jirra daawwattoota kiyya salaamtaan tiyya ta onnee irraa kaate bikka jirtutti isin haa dhaqqabdu jechaa Duniyaa Tube eessa baddee eessan nu irraanfattee jechuun keessan isin oolamu isin nu irraanfannee niin jira haaluma biyya namaa wooma adda addaa kanaan nama dhabamsiisa takkanaati kabajamtootaa fi daawwattoota keenya Arra duniyaa tun maal qabattee dhuftee eessa baddee jechuun keessanis hin oolamu. Arra daawwattoota kiyya waan ajaa'iba waan nama gaddisiisaa dhiyoo tana gaafuura furanne akkuma waliin beeynu Fatiyaani beeytan obboleettii teenya kabajamtuu fi jaalatamtuu dhiyoo tana hafuura furannee jirraa dubbii isaanii irraayi. Arra kunoo Fatiyaan dhiyoo tana kaleessa arraas viidiyoo takka gad dhiiftee wallaahi arra viidiyoollee seenuu hin feene fuulli kiyyalleen arra fuula viidiyoo hin seenanii miti. Fatiyaa tana wallaahi niin kabajaa niin jaaladha. Arra kunoo Fatiyaan obboleeytii baariitutu miciyyoo ilillii mana kiyya fidee jetteeti arra hicitii isii keessa jirtu keessaa baaste. Haafizaa obboleeytii baar yookaan Haafizaa tube ni beeytan miciyoon tun yuutubaraasii ni beeytanii hicitii isii keessa jirtu baastee jirti. Hicitiin isii keessa jirtu immoo ilillii akka baar fuudhu ta godhu jirtu Hafiizaadha. Hafiizaa tutu akka obboleessi isii fuudhu jiru godhu jira. Amma immoo wanni kun isii irraa illee hin bareedu, nama biraatti illee hin bareedu, isii irraa hin bareedu. Silaa namni biraa dalagee waan kana gaari ture. Isiin harka isii nyaachaa, isii bira jiraachaa waan kana dalaydi. Akka obboleessi isii isii irra fuudhu, isii irratti illee fuudhu ta goote Hafiizaadha. Isii jaalachu jira. Mixiyyuma tanaa wannummaan isii fi baar waliin barbaadu jiru, ilillii fi baar namni waliin barbaadu jiru Haafizaadha. Hicitiin nuti kara baasnu dhabnee nagee ilmoo namaa arrabsinee miidiyaa gubbatti waan feene jechu jirru wannummaa waliin barbaadu jirtu tanummaa waliin barbaadu jirtu Hafiizaadha. Hafiizaatutu waliin barbaadu jira. Hafiiza arra hiccitiin tee ta dhooysitee dhooysa dalaguu jirtu san arra si jalaa baate. Arra si jalaa baate silaa nama biraatti irrattillee waan akkanaa yaadde hedduu gaarii ture. Laakiin Fatiyaa harka isii nyaachaa isii bira taysee isii biratti ati eeguma Ixoophiyaa irraa kaatee dhuftee isii bira jirta. Akka haadhaatti akka ilmoo isiitti si guddistee ta dhabde sii kannaa ta gaafatte sii kannaa waan feete akka ilmoo isiitti si guddisu jirti. Arra akkami fuutee ilillii mana sii geessita? Ilillii fuutee akkamiin mana sii geessita? Miciyoo tan hanqa isiin irraa anaaqu jirtuus agarte. Hanqa isiin isii jecha dubbachu jirtuus agarte. Hanqam takka mataan nu dhukkubu jira. Hanqam takka ilillii fi baari jecha mataan nu dhukkubu jira. Ilillii jalaa dhaabbadhu, baar jalaa dhaabbadhu jenneeni mataan nu dhukkubu jira. Arra fuutee mana sii geessuun tun Fatiyaan tun yoo miciyyoo tan aara wali qabdanii fi aara wali qabanii fuutee yoo haa goote Eenyutu itti gaafatama? Eenyutu itti haa gaafata? Yoo isii araarama isaaniitiin barbaadaa jette sii miti sanuu isin galchu nama biraa manguddoo biraatti si daattee nama biraatti si dattee yoo araarama isaanii barbaaddees fuutee geessa malee maaliif geessite? Hay Fatiyaan obboleessa kee fuusu feetaa dubbii tana suma harkaa qabaa jennaan shari'aan afur ayyamtee fiyatte. Afur ayyamuu fi siitu itti hima. Afur hayyamuu fi siit itti hima akka shari'aan afur hayyamte namayyuu beeka. Akka itti namaa hayyamte qabdi malee afur hayyamtu si fuusa. Si obboleessa kee dura du'ee fuusa. Inni yoo jaalate ifii si'ichittuu ni fuudha. Ati dubbii tana seenuu hin qabdu. Seenuu hin qabduu hafizaati. Nama dhugaa sitti himuu dhabdee dhaabbadhu. Bultii obboleessa keetiin diiginii dhaabbadhu. Keessaafuu nama biraatiin fatiyaa irratti akka baardhalaa fuudhu numa feetaati. Numa feetaati obboleessa keetillee taatu fatiyaa harka kee harka sii nyaachaa bisii bira ta'a dheengadduma gaa dalagaan dhaqettee kaatee biraa deemte harka sii nyaachaa akka haadhaa si guddifte bar isiin tun haadhaa bar haadha teetii bar isiin tun nama biraatii miti. Harka sii nyaattee akka haadhaatti akka ilmootti si guddistee akkamitti fuutee ilillii mana sii fidda. Ilillii yoo Fatiyaa wajjin walitti araaramaa keettu taate innamaa irraa illee manguddoo biraa idaattee namaa wajjin dhaquu qabda malee ilillii mataa qabdee dhaquu qabda an dubbii tana keessa hin jiru. Baar fuudhuu isaa shari'aan hafuura hayyamtee fi haa fuudhu. Ati yoo fete jaarsa keessarra maan fuudhu itti Fatiyaa irra fuudhu. Dhaabbadhu waan akkanaa irraa. Siin jaaladha. Namni bultii namaa diige tasaatis diigamte bichaa akkasi beeki. Atilleen akkuma waliin quba qabnu sanitti. Inshaallah bultii ijaarrachuuf teessa. Namni bultii namaa diige bultiin isaallee ni diigamti. Fatiyaa amma waan takkaan si himate. Mataanis nu dhukkube, lallabnee lallabnees nu dhukkube, quba qabda. Hanqaqaaqu jirru qilleensa kana gubbaa quba qabda. Sababaa eenyuyyuu itti sababaa keeti. Ilillii uleeniis barbareedhaaniis akka obboleettii takkaatti si cinaa dhaabbadhe, ganaa jaarsa kee immoo ija banadhu eeggadhu. Ija takka alatti, ija takka mana keessa. Tamaam mush mana keessa bichaam, ija takka alattis ija takka mana keessattis eeggadhu jaarsa kee. Jaarsa kee ganaa eeggadhu. Si hojii eeyne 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 dadhabne. Maarreen eessaan laafte jennaan kara maarreetii jettee Oromoon makmaakte. Eeggadhu jaarsa kee, akka nama tokkoo si jalatti eeyne dadhabnee jirra. Eeggadhu, atis nama. Nama afaan laafu, nama mataa laafu, dhalaan takkallee nu jalaa gadi hin godhattu. Jalaa gadi hin godhatin abbuma feete jalaa, obboleettii jaartii obboleettii jaarsa keetiitii misiin kabaji. Hanqa namni kabaju kabaji, kabajjee si gee. Kabajaa tanaa olii khalaas. Dhiisi kabajaa. Eegee isiin kabajaa wallaaltee ilillii fuutee mana fidde baaraa fuudhu jettee hin beekiniif kabajaa. Ari isuma sanuu ofirraa. Haafizuma sanuu ofirraa ari. Nama hanga nama kabajee kabajan. Obboleettii jaarsaatiin obboleettii teetu taanaan ta si kabajje kabajja. Nama si kabajje kabajaa gootaaf. Nama si hin kabajne immoo kabajaa isaa akkuma kabajaa isiin firraa fuudhe sana kabajaa firraa fuudhe kaatiis. Kabajaa firraa fuudhe ari. Eega isiin akka fuudhu feete haasoo sii keessan niin argaan. Namnummaan baarii fi ilillii waliin barbaadu jiru hafiiza. Hiccitii isii keessa jiru hin baasne isiin arrallee barullee. Ganaa takka takkaan baasuu teessi. Yoom baaste ganaa? Amma dura hin baasneewu. Duniyaa sii dhoyse, si ilillii mana kee dhoyse. Akkas naan jechaati telefoonaan amma duraas naa himanii jiran. Amma duraas bikka takka wajji isinii hojii yaa'u jiru. Dalagaan jira akka jettee dalagaa deemu jiru. Isinii hojii yaa'u jiru namni naa himee jira. Siif ilillii hojii yaa'u jiru. Amma onaan as deebiteeti duniyaa ililliin si bira jirtii naan jetta. Hiccitii si keessa jirtu arruma baafte, Fatiyaan suma keessaa baaste immoo. Fatiyaan suma keessaa baaste, gootaa mishanyii gootaati, waan si keessa jiru si keessaa baastee jirti. Waan si keessa jiru duraanuu hin himanne ni isin baasneeti. Duniyaa ililliin si bira jirti. Duniyaa akkamitti akkas goota naan jette as garagaltee akkana irratti hin naqqaaneen. Ani karaa takkaan deemaa bar. Akkana akkana laffaa dawlaa dha'uun beeku, ani karaa takkaan deema. Nama takka jibbe taanaan jibbe, jaaladhe taanaan jaaladhe, ililliis niin jaaladha. Obboleettii rabbiiti. Akka nama tokkotti akkaan Fatiyaa kabajuttis isiis kabaja. Isiinis geeletii kabajaan eenyu ofirraa fuudha, isii ofirraa fuudha. Wanni itti ofirraa fuute, akka itti ofirraa fuute sababa baaritti baar jalaa dhaabbadhu hin dhaabbadhu irratti miciyyoo tana tanagee waliin qabnu tatakkaa na xuyxeen beekin asii waa meeqa je'anii barbareellee itti dimee mana kana aare. Tamaam. Dhalaan biraa kalalala jettee miidiyaa kana gubbaan na arrabsu jirtu. Illi takkaa duniyaa xuyxu dhageessanii nan xuynu. Isiin nan xuynu. Anaatutu jarjaree isii arrabse malee. Isiinuu kabajaa ifirraan fuune, ati maaltu kabajaa sirraa fuudhe? Niin jaaladhee baar malees dhiirti 100 ta jaalattu. Duba nama isii nama baar jaalate if ajjeefti jette. If ajjeesis nuun hin jenne. Namuu intala dhalaatii hojii dhalannee jira. Isiinis obboleettii teenya. Karaa dhugaatiin, karaa seeraatiin yoo Fatiyaa san bira dhuftee bar, Fatiyaa san bira dhuftee, Fatiyaatii jaarsa kee kana niin jaaladha, akkamiin godhaa keettu taate bar, isiinuu deemii waan jettuuni. Deemii jetteeni waan biraa waan jettuun isiinuu Fatiyaanuu yaani nama afaan sablatuu miti. Nama kabajji. Silaa dhalaa biraa taate bittee isiin jirtu sanitti viidiyoo ol baatee martee niin jaaladha. Baariifiin gaggabaa. Niin du'a. Duba hanqa isiin jettu san garteemi. Intal jaarsa kiyya malee numa dhabdeeyii. Jechuun hin wallaalle. San hunda isii dubbattu dhageessanii mee? Isii jaarsa kiyyaa jalaa dhaaphu. Intal jaarsa kiyya malee numa dhabde jettee viidiyoo ol baatee martu agartanii hin agarre. Goota namaati. Hanga gaa mee maalumaan jaa'u. Wallaahi sababa haafizaatti haafizaa wahumaan dubbadhu wallaaleetiin jiraam. Silaarra namni biraa baaraa fuudhu afur shariyaan hayyamtee silaa namni biraa jee niin fudhadhaati, dubbii fudhatama qabduusi. Arra Fatiyaan akka haadhaati. Akka obboleettii isii irratti Fatiyaa irratti yoo baar keessan fuudhe numa feeta. Numa feetaatis intala dhalaati. Yoo hanqa feetallee dhalaan jaarsi tujjaara fedhallee ta'u dhalaan namni jaarsi kiyyana irratti haa fuudhuu ijoo hin jiru. Teetumarra dhaabii ilaali. Teetumarra dhaabii ilaali Hafizaa Sufiyaan. Obboleessa keetillee ta'u baar Sufiyaan. Teetumarra dhaabii ilaali. Yoo irra baar kun isiirra fuudhe anis jaarsi kiyyanarra fuudha hangam takkana dhukkubsitii bichaa ilaali. Namni tafiirra dhaabee ilaala. Hanqam takka. Nama dhukkubsiti. Jaarsa wanni jee jaarsa yoo sirra fuudhe niin jaaladha dhalaa biraa niin fuudhaa dhiisi dhalaa biraa jala deddeemaa yoo siin jaanu hangam takka nama aarsiti. Hanga homaa maammee guyyaan piraankii si godhe maammeen nama biraati hojii jaalatamaa rennaan ifa jeesuu geesse. Ka fireendiiti beekka dhuganaa wal hin fuune isin lameeni. Hanqas takka isiin tun jaarsa abbaa ilmaaniiti hanqam takka nama dhukkubsiti. Hanqam takka nama dhukkubsi gisee ol baatee haa fuudhu. Duba ifiin ajjeeseetti akkam taate ifa ajjeeftuu haa. Ifa ajjeeftu haa akkuma biraatti ifa ajjeeftu. Mushbaarii jechaa miti ifa ajjeeftu. Ati fuudhe jechuun hin qabdu. Ifillee hin ajjeesin obboleettii dhalaati. Obboleettii dhalaa namni wajjin dhalate hin jiru. Karuma biraatiin tasgabbeessanii obboleettiiti inni kun jaarsa namaati abbaa ilmaaniitiis dhaabbadhu jedhanii afaanuma nagayaatiin sossobda malee ati gizee fitee haa fuudhuuti. Haa fuudhu har'allee borullee haa fuudhu. Ifa ajjeeftu namni dhalaa wajjin dhalatin hin jiruuti shari'aan hafuura eeyyamte jechuun wanni akkanaa sirraan fakkaattu. Hin baafanneeti baga baafatte ammallee takka takkaan gana baafachuu teessaati waan si keessa jiru garteemi waan si keessa jiru waan ganaa hin baafatin kan cinaa qabdee hin dubbatini baafadhu. Baafadhu waan si cinaa qabdee akkanatti haasoftu kan. Takkanaatii kabajamtootaa fi daawwattoota keenya isinitti illee guddiseetiin jira haafizaa ichi jalatti waan jettanii isinuu ni beektan. Wallaahi dhiyoo tana sammuun hafuura nu fudhatte fatiyaalleen mana sii deebite gaayii dhiyoo tana nagiyaan baaris mana isaa galee waan minimmintee fi dubbi dubbiillee dhiisanii nagiyaan bultii isaanii uwwifatanii keessa taa'u jiranii arraas kunoo hafiizaan tanaan dhufte ichi jalatti koomantiidha waan kannitanii waan jettanii isinii beekaa inshaallah toltuu malee hamtuun hin jirtu inshaallah.